obbo Geetaachoon Tisaa bakka jirtutti ajjeesuudhaaf isheen yeroo duraatiif imaayyeen dhibamtee duutee jirti. Kanaafuu sababii keetiin jechuudhaan hawwiin akka gara manaa deebistu taasisteer turte. Yaa ta'u malee isheenis kan deebisteef akka ishee manatti ishee ajjeesuu wanis dammoo gaxaaxalanii gataniif ture. Yaa ta'u malee yeroo kanatti yeroo isheen gara haadha ofii deebite irra gadi buutu obbo Geetaachoon xiyyitii qaqqabbalatee ture. Yaa ta'u malee eeboos xiyyitii isa harkaa buusuudhaan harkaa darbe. Obbo Geetaachoonis ati akkamitti yeroo na daffartuudha harka kootiif akkasitti dhoofte kan maassi galche waa'ee beeksisaba kootii jechuudhaan itti dubbate. Eeboos ati osoo ani si arguu baadhee dhuguma xiyyitii kanaan ishee dha'uufi jechuudhaan itti dubbate. Obbo Geetaachoonis maassi galche gaxaaxalee leegatuu hin danda'a jechuudhaan itti dubbate. Yaa ta'u malee innis yeroo kanatti duubaan manjiraatii lafaan dha'uudhaan otoo obbo Geetaachoon eeboos mana itti cufe. Yaa ta'u malee teessii fi eeboos mana itti cufee jiraate. Cufee biraa deemee ture. Yaa ta'u malee hawwiinis abbaayyee isheetti cufuu qabda malee isa eeboos ittiin cufiin jechuudhaan tuni keessin tuni achitti isa walii wanna hin taane akka hin goone abbaayyee ani eeboos baay'een jaaladha jechuudhaan itti dubbate. Ishinaaf jedheetii bani balbala jechuudhaan ittis. Bakka si jaallachuu kootiif garuu wanta barbaadde bafitsum si gochuu nan danda'a garuu kanammoo gochuu hin danda'u jechuudha. Abbaayyee ebaaki balbala banii baasi ishee wanta hin taane yaachistee akka wanta biraa hin goone jechuudha. Asii agee wanta sin jedhu hawwi garuu inni odoo si jaalatee wanta kana hin godha jedhee hin yaadu kun baxaamitti wargaadhaadha jechuudhaan itti dubbate. Indee ammaayyeen maalan ta'ee akkamitti mataan koo na dhukkube jechuudhaan itti dubbate. Duute ta'ee rafte ta'ee maal beekna akkas ijoolleen koo eessa jiran jechuudhaan gaafate. Ijoollee koo hin jedhin amma jammarii mucaa koo jechuudhaan maqaa jechuudhaan. Kanaafuu si jammaree kan si dhiise kanan du'a kana itti siifu fa'il. Amman jammartee sin geenye kanaafiyyuu mucaa kootii hodhitti dhufte hoomaa sirra darbuu hin danda'u bakka zimmi sin jennaan wannan bira sitti fakkaanne jechuudha. Obbo Geetaachoonis amman jammartee tizaa mucayyoo keeti malee keenyaa miti. Amman jammartee mana kanatti sila maqaa ishee hin dhayin. Akka ati jette osoo hin ta'in akkanallee jedhetti kam buluu dandeessu jechuudhaan. Bakka amman jammartee si geera si hammatan qafoo si ta'ee akka si yaaduu hin dandeenye jechuudha. Innis zaraxoo zim jedhi maal jetta maaliif nanisna jedhee itti dubbate. Anillee siniisu ati hoo mucaa koo dhiiste jechuudhaan imaayyeen itti dubbate. Kanaafiyyuu ati zarabisi tanaaf kan taqaamii taatee dhaabbatte kanaafiyyuu isheedhaaf taa'e jechuudhaan itti dubbate. Imaayyeenis era akkasii amman jammartee hangatii kan koo kuttee gaafa ati darbite malee intala koo mana kanaa hin baasu jechuudha. Gusaanee kee osoo hin ta'in kanana ni jedheen kan bultu jechuudhaan obbo Geetaachoon itti dubbate. Imaayyeenis namtichi kun hin maraatee jechuudhaan gaafii itti fufte. Yaa ta'u malee eeboosii fi nati itti qollofamee ture garuu mooyyuu ammasis yenee qonjoo jechuudhaan kanaafiyyuu maaf gadditaa isaan is sodaatiin ati wannati sodaatte feeber kanaafuu maal akkasi godhaniif an akkasitti itti sodaattaa jechuudhaan itti dubbate. Yenee qonjoo jettee innatti hin dubbatin amma kan yaaduu qabnu. Amma kan yaadu garamiin akka mana kanaa baanu jechuudha. Daliilaan gara abbaa ofii bira deemtee raawwatte abbaayyee maaloo mana kana keessa aboos naa baasi jechuudhaan itti dubbatte. Bakka aboos daliila si ga'ee jira kanaan jammartee wanta biraa akkanatti hin dubbanne dubbachuu. Abbaayyee eeboosi koo ani akkanatti jaaladhu
gara kamiis isinitti himuu hin danda'u jechuudhaan itti dubbate. Atoo Getaachoonis jaalalli maal akka ta'ee fi Basamar akkamitti akka qabu itti barsiisuun qaba. Garuu moo ati jaalala ati qabduuf isa bira jiraachuun ati as keessa jaalala isaa qabaatteef taanaan inni moo si jaalate jechuu miti. Kanaafiyyuu hulattuun baalagee waan ta'aniif qixaatii mataa isaanii qabaachuu qaba. Yaa ta'u malee innis wanta ati jette kun naaf hin galle abaakee ho'aati na jaalatte dhuguma bakka kanaafiyyuu isaan waliin turan taanaan isheen wanta gaarii miti angorsitu garan taane abaay'ee bakka jechuudhaan Abbo Getaachoonis yeene lij kanaafiyyuu bakka sigeera ati mooyyuu ati kibirii fi mana keenyaaf maatii keenyaaf kan kabaja qabu ana fidee si as tawawaquun barbaada. Garuu moo kun jaalallee kee ta'uu hin qabu jechuudha. Isheenis abbaay'ee kan akka itti na deebistuun qabu abood ani baay'een jaaladha isaan gargar ba'uu hin qabu jechuudhaan itti dubbatte. Imaayyeenis bakka ciistuu ol kaatee mataan kan koo garmalee inni dhukkubaa jira garuu maalan ta'ee jechuudhaan itti dubbatte. Isheenis akka ta'etti kaatee boos jaalala ishee inni nadhaa qabu yeroo dheeraa kan waliin rakkate ture guyyaa har'aa boos waa'ee sitti mul'ata jechuudhaan itti dubbate. Maal natti himta jechuudhaan gaafatte. Achumaan waa'ee sitti maaliif anaaf xabaqaa ta'uu dandeessa garuu jechuudhaan itti dubbate. Ija kee ilkaan kee saaqita keetiitu akka siif xabaqaa ta'u sitti hima jechuudhaan itti dubbate. Innaa waa'ee sitti hima jechuudhaan gaafatte. Kanaafuu zimmi jedheetee wanta waliin gara kana mana kana keessa hin baanu yaaduu qabna jechuudhaan itti dubbate. Innis bakka yaadni kiyya yeroo hundaa gara siif hin taane yoo ta'e dhiisi bakka galila jechuudhaan itti dubbate. Innis ishii natti himi jechuudhaan sa'aatii muraasa booda gaafatte. Anis sin jaaladha jechuudhaan ati dubbate. Inti hin maratte ati koo jaalallee Galiina haadha kootii obboleettii kootiitti akkamitti ana jaalatta jechuudha. Bakka wanti akkasii akkanatti hin dubbanne jechuudhaan itti dubbate. Amma kanaafuu gaafiin ani si gaafadhe natti himi jechuudhaan deebise. Isheenis garaa fi keessatti akkas si jaaladhu hoo sitti hime akkam ta'a jechuudha. Garuu moo deebiin isaa deebisteef ani baay'ee sin jaaladhu sin barbaadu kanaafuu ati kan waliin ta'uu qabdu Galiila waliin jechuudhaan itti dubbatte. Yaa ta'u garuu immoo ani sin jaaladhu garaadhaan sin barbaadu jechuudhaan itti dubbatte. Galiilaanis gara kusataa isaanii jiran ayxee karra dabadabdee የኔ ቆንጆ የኔ ፍቅር ድምጽህን sagalee kee naaf dhageechisi jechuudhaan hootti dubbattus isheenis dubbachuu hin dandeenye. Isaan karra dabadabdee gara kilaasii haadha hoo deemtu haati gara ciifisichaa ofii deemteerti Imaayyee. Kanaafiyyuu የኔ ቆንጆ eessa jirti hawwiin jechuudhaan itti dubbatte. Imaayyee atis sila hawwii na gaafatta isheen baxaamiti baay'ee qoshashaa baalegeedha jechuudhaan itti dubbatte. Imaayyeenis bakka Galiila si ga'ee jira amman jammarti xalaacha kee balikii godhi kanaafiyyuu baay'ee isheen hawwiin nama baay'ee namatti toltudha baalegeedha isii jechuudhaan xiffiidhaan. Kanaafiyyuu eeyyanii ho'ati obboleettii kee gara haadhaatti obboleettiitti qabaachuu baatte kana caalaadha. Imaayyee akkamitti tana qoshashaa wag zarrash maqaa koo isheedhaaf na amma xaxxantaa jechuudhaan itti dubbatte. Kanaan booda akkam haadha akkamii akkan ta'e sitti agarsiisa jechuudhaan itti dubbate. Kanaaf yaa ta'u malee bakka Imaayyeenis qulfii fudhattee Abbo Getaachoo wajjin nigiggirii fi akka uleedhaan eenyu akka mana kana keessatti wal bulchu jechuudhaan kanaafiyyuutti. Innis bakka Imaayyeenis namticha abboon ageessa miti kanaan booda seexana kan koo akkanatti hin kaasne kanaan booda ana osoo hin taaniin kana na caalu
siif mala jechuudhaan itti dubbatte. Kanaafuyyuu guyyaa har'aa kana Abboon Getaachonis guyyaa har'aa kana dhiiga baay'ee natti dhadheessee jira jechuudhaan itti dubbatte. Imaayyeenis kanaafiyyuu hoosiin taane kaa dhiigicha baxabaxitii dhugi jechuudhaan itti dubbatte. Kanaan booda atis mucayyoo diqaalaa Zogzarraaf makaraarratti kuftee mana kaasee nama ishii godhe tana zana xaaxalee akkas si galche si baasa jechuudhaan itti dubbatte. Innis gaafa goote haati kan kee dhugaa si dhalte jechuudha itti dubbatte. Abboon Getaachonis inta xaxxata miti maaf zim jettere kanaafiyyuu afaan kee maa amma wal si hidhe jechuudhaan itti dubbatte. Innis tultullaa jechuudhaan imaayyeenis gafattartee biraa gara kilaasii ishee deemte. Osoo deemtutti isheenis caaltuunis ammaan jammartee imaayyee isheen asii ba'uu hin qabdu kan ba'uu qabu boos bicha mana kana jechuudhaan itti dubbatte. Imaayyeenis zor jedhi ammaan jammartee kanaan booda si waliin booda wanta baay'ee kan waliin dubbannu ta'a amma gini balbala kiyyarra naa goru jechuudha. Imaayyee akkamitti akkas jetta? Kanaaf abbaayyee koo wanta ishee hin jenne wanta isheen hin goone hin jiru waan jettee isheen hin arrabsin essay yene jayna baga arrabsite. Kanaafiyyuu kana caalaa isa hanqata siifis abbaa keefitis kibiriin sin hin taane jechuudhaan itti dubbatte. Isheenis hawwiinis imaayyee ati ishee balbala bantee mana kanaa baasiste taanaan ammaan jammartee jiree mucayyoo kooti naan hin taane jechuudhaan itti dubbatte. Akkasii hoo barbaadde deemitii abbaa barbaadde as faraarra'e jechuudhaan dubbatte. Hawwiinis gara atoo leedoon deemtee abbaayyee imaayyeen achi deemtee balbala banaafii jirti. Kanaafiyyuu waan tokko godhikaa jechuudhaan itti dubbatte. Innis abbaayyeenis kanaafiyyuu dhiisi wanta ishii godhu ana beeku dhiisi lapheen ishii sila tadaffa'ee fi ani immoo deeme akkamitan keessa tanaffasus nan beeka jechuudha. Abbaayyee boos bichaa mana kanaa baasi isheen garuu asii baate taanan wanta guddaan nu jala tabalasha jechuudhaan itti dubbatte. Abboon Getaachonis dhiisi wanta godhu anuu beeka. Kanaafiyyuu si funduratti kibree fi kiyyaa fi maalummaa koo silana abbalashee hin beektu jechuudha. Galiina baqa ta'e ammaan jammartee zim jetteetoo hin haasa'in jechuudhaan dubbatte. Qoy mucaa kana maal si anna ka'ee jechuudhaan gaafii gaafata. Abbaayyee ani baxaam nommaa faqroo baay'een jaaladha jechuudhaan kun shamala maalitti shaman maxxan kun jechuudhaan deebise. Ishee gin teechisi isa garuu achi baase jechuudhaan. Abboon Getaachonis የኔ ልጅ ሆማይን አሳቢን si jechuudhaan wanta siin goone hin jiru jechuudhaan xiyyitii fudhatee gara kutaa isaan itti cufee san deeme. Yaa ta'u malee imaayyeenis balbala isaanii bantee hawwii garmalee tokko itti xamaxamtee imaayyee maal gooteeti mucayyoo koo maaliif asitti siin galche jechuudhaan gaafii gaafate. Imaayyee asii deemuun qaba mana kana amman taa'ee guutan ani na du'aa kootitu ba'a kanaafiyyuu mana kanaa ba'uun qaba jechuudha. Lijee oduun iji koo silaaliin kanaafuu asiin baatu jechuudhaan itti dubbatte. Osoo haala kanaan jiranuu Abboon Getaachoon xiyyitii fudhatee ishee imaayyee morma ayee lafaan ayee yeroo kanatti hawwiinis isarraan tarkaaffattee xiyyiticha harkaa buttee isatti kan rukuttee ta'ee irra kunne kan jedhu diraamaa itti aanurratti walitti deebina ammasitti turtii gaarii